mudate. Ibiddi dhaamuu didee magaalaan akka jirtutti gubachaa jirti. Hashawaa akkana fakkaatti Dirree Dhawaan kun laal. Naannoon naannoo kana namni beektan hashawaan hashawaan akkana fakkaatti irra hashawaa. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Aboo Rabbi uummata Islaamaa Rabbi najaa haa baasu. Ibiddi akkana fakkaata. Magaalaa Hashawaa bakka tamii bakki tumme bakki ibiddi belbelisu. Ibiddi fooqii seenee jira, fooqii tana seenee bar. Fooqii seenee jira, baankoowwan waan adda addaa gubaa jira, ibiddi salbaaca irraa ka'ee bakka hunda waliin gayaa jira. Magaalaan Dirree Dhawaa irra ganama barii barraaqaan shororkaa addaatti seentee jirti, subhaanallah. Rabbi najaa nu haa baasu. Ibiddi eda halkan sa'a 9 irraa eegalee hanga yeroo ammaatti kan dhaabbatin, subhaanallah, itti fufee deemaa jira. Akkuma isin gartan kana tun Conditionerii, masjida shampoo. Bilaal jechuun masjida Bilaal Ashawaadha achirraa waraabu jira. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. اللهم أنت السلام ومنك السلام فحينا ربنا بالسلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله، akkana fakkaatti magaalaan Dirree Dhawaa irra ganama bariisi barii barraaqaan. Kaameratu isin hin garsiifne malee ani ibidda bil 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 bi'uun arga. Kun olaala wanni gurraattiin tun ibidda talafarraa ol utaalte tun, wanni tun ibidda. Qilleensi hundi gurraatta'ee jira, subhaanallah. Akkana fakkaatti magaalaan Dirree Dhawaa garri kun bakka nagayaati. Kun ammoo Taayiwaan maal jettaniin salbaajtaraa waan fooqii gadi dirgim godhe dhabamsiise, bakka abbaan fedhe dhaamsuu dadhabe, ibiddi dhaamuu didee itti bu'anii dadhabanii jiranii. Dhaamuu dadhabee jira. Salbaajtaraan kun uummanni akkana fakkaata, akkanatti bahee dhaabbata. Akka isin gartan kanatti jechuudha. Tun ammoo bakka gartee bishaan yeroo duna itti tolchanii asiin naannoo tana ammoo ibiddi kan isin gartan kana gurraacha kana, subhaanallah. Fooqii san seenee jira lal ibiddi fooqii gartan san. Fooqiin tun fooqii baankoowwanii fi wanni adda addaa dalagaan jajjabduun irratti dalagamaa jirtu, fooqii Hashawaa walakkaati. Maqaa isii eenyu fooqii tana maqaan jira? Fooqii Minaa jedhamtu, fooqii beekamtuu karaa gubbaa tana, subhaanallah, ibiddi seenee jira. Kanaaf namni waliin arguu achi dhiyaachuu hin danda'amu. Ibiddi dhaamuu didee eega ida halkan sa'a 9tti jalqabe haga ammaatti ibiddi deemaa jira. Rabbi uummata Islaamaatii fi nama hunda Rabbi najaa haa baasu, subhaana wa ta'ala. Hedduu nama sodaachisaa, hedduu nama yaachisa. Achi dhiyaadhee waraabuu waan hin dandeenyeef asii masjida koree waraabaa jira. Fooqii masjidaa gubbaa jira jechuudha. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khairan. Isinis du'aa Inni si uummataaf dudduubeeru godhaadha. sun immoo Rabbi asumatti nurraa haa dhaabu. Samaa Sagalee nuu ta'i maali har'a, sagalee nuu ta'i, sagalee nuu ta'i, sagalee nuu ta'i. Suudaan ta'u ofiitti fuu diigamtee jirti, gubattee jirti waan ta'eef wanni sagalee isinii ta'an takka hin jiru. Kara biyya ollaa ollaa keessan jirutti keessa baafadha. Kun kara biyyaa, kun kara Liibiyaa, kun kara Boor Suudaanii, kun kara biyya kanaa keessaa baafadha. Allaq. Lubbuu teessan qofan keessaa baafadha. Kanuma isinii dhaama akka nama doktora tokkotti. Alo? Ayyalee? Ayyee. Eessarraa? Oromiyaarra. Oromiyaarraa, Oromiyaarraa. Jaarsa qabdaa? Hin qabu. Maaltu se'ee maaliif dhabde? Intala meeshaan ta'e? Haa? Intala meeshaan ta'e maaliif dhabde? Maaltu si dhooge jira? Hin daladdi barbaadu jira, kara kee kanaa ni argadha jedhee dhufe. Gara kiyya kanaan barbaadu dhufte, dhiira naggaadha siin jedhani asliin? Lakkee, asli akkas miti. Akkas jechuu koo miti. Tarii yoo argadhe jedhee. Jaalallee kee duraati maa irratti wal loltan? Akkanumatti yoo Inni naaf taate. Suusuu waboo hin deemne isheen qonjoo jirta? Inni naaf ta'a? Waa takka ni naafu hinaaffaa onna jedhamu iyyuu hin qabu. Maal si dhiisere kan hin hafne? Hin boqoteen. Hin du'e? Sabbarteere ammaati? Ee, sabbareen jira. Oo, imaana qabdu. Eega inni du'e waa argatte? Ammaa hin barbaadanni kaa ammaa obseetumaan ammaa kana barbaadu dhufe. Si barbaachisee garuu? Akka ajaa'ibaa. Kabirallee argatte yoo du'e hoo yoo meeshaan ta'e wannoo qabaatte. Sun harka waaqaati gaasii maani. Laa ilaaha illallah, subhaanallah. Subhaanallah. Hojii waaqaati gaa. Amma kophaa ciisaa jirta ree? Kophaa kiyya laal. Jaarsa akkamii barbaadda osoo argatte? Ani moo? Wallaahi jaarsi akka an fedhu silaa baay'eedha. Akkamiiti? Hima rabbuma qabaatii barbaada. Akkuma an fedhu osoo naa ta'e natti tola asli. Akkuma an fedhu osoo ta'e jaarsi kiyya natti tola. Akkuma fedhe? Akkam akka fedhe? Akka fedhii koo jechuudha. Oo, fedhii baay'ee taate akka malee fedhiin si fedhii qabdaa? Ee, hin qaba, hin qaba malee akkami dhaba. Hin ho'itaa? Baay'ee tola. Hin tola asli. Dhugaa rabbi. Kaaka keesaa kaaka keetii kana osoo argadhe natti tolaayyuu. Kittaanatte? Waa. Kanattu ho'ita. Anaa kee, anaa kee sareeti. Rabbi si akka malee. Asli. Laa ilaaha illallah illallah. Hin danda'u, hin danda'u, kottu kana qabu rabbi si haa baasu. Diyaaspoora baay'ee follow si godhaa jira jira dhiis. Alaikum salaam. Akkami mangisti jirta? Wallahi. Masha Allah, you are dabba kabiriyya. Jaarsa qabdaa? Hin qabu. Hin qabdaan sobin. Hin qabu. Naanuu koo yeree buskuut. Naanuun gisee dubartiin babbareedduun gastii kiyya seentu giiftii naa kennite kan hin haasofsiine. Jaarsa Asli qabdi. mana yeroo baay'ee sitti argadha. Nan galchitu malee maan hin galchine isaati. Eessa jirta? Ani Saudi Arabiyaa jira. Fagoo jirta kan. Jaarsi kee sirraa qabame? Haa, diree fagoo jira. Nan galchitu, an jaarsa hin qabu. Laa ilaaha. Waa'ee galchuu fi galchuu dhabuu miti. Abbaa manaa qabda. Himi kana. Asliin dhageeffadhu kaa. Ani ijoollee Harargeeti, soba hin beeku. Addee kiyya jaarsa hin qabu. Qabannaan ammoo Harargeen hin qabadha. sobdu, garuu ati hin sobda. Yeroo Hin jalqabaatiif harar dhalaa Harargee ta sobdu si'a. Dal'uka. Isa bira teettee naa dalaydan amanu mana madaabitti. Lakki, mana xalabaa sii wayya, kaas taa'ee sii dalage wayya. Waggaa meeqa jirta achi? Amma waggaa 4 ga'ee jira. Maashaallah, maarree waan naa deeffatte. Haara waan baay'ee hojjetadhe, galata rabbi. Caraqa safaritti lafa bitate hoo mana? Shaashamannetti mana ijaareera. Ganda meeqatti? 4. Maqaa kiyyatti jijjiirtaatii fuudhaa mana taate. Kiyyaayyuu si jijjiira, maqaa kiyyaayyuu manaa miti. Ufuma keetu iyyuu moo qabeenya kiyya taataa? Ee. Laa ilaaha illallah. Maaluma rabbi nu godha kan. Jaartii qaba ka. Rakkoon qabu, hin dandeenna maali? Riskii Hin obsitaa? jiraannaan hunda. Hin Hin obsuu eeggattaa? danda'a. Atumti abbaa manaa kiyya ta'i malee maqamaafillee bakka waraqama sobaatiin illee an jaarsa isiiti yoo jette hin ga'a. Ati jaartii ma doktor asli ta'uudha hawwiin kee? Hawwiin kiyya guddaan jaartii matee ta'uu qofa. Wallaahi. Dhugaa. Waggaa 4 biyyaa baatee silkii bitate kana na beektamu gaa biyya jirtu. Dhugaa rabbi, gaafa biyya irra jiru, biyya jiru irra viidiyoo malatee live Facebook irratti ati seentu irraa jalqabee haga ammaatti jechuudha. Gaafa biyya jiru irraa si hordofa. Si malee eenyu na beeka ijoolleen keessan? Ool faamiliin kiyya mulumas si beeka. Haatellee moo? Yaa, haati tiyya nama guddaadha. Ani ishee fi ijoollee dhumaati. Obboleewwan Waan qabduu na akkasii. beekanii? Obboleeyyan kiyya moo hundumtu si beeku. Maal jedhan gurbaa baalagee nama arrabsu kana, auzubillah jedhanii? Eh? Bakka san geennan neetworkiin warri isaanii nan fedhu argitanii? Neetworkiin kiyya Ee, waan neetworkiin kee dhaabatee hin beeka. Hin beeka waan neetworkiin dhaabate. Dhugaa rabbii homaan irra. Naa galeera. Naa Waaqa galeera. homaan irratti hin bilbile doktor. Maa jaa warri keessan Dhugaa gizee waaqa. viidiyoo Hooma takka. gizee warri keessan gizee viidiyoo kana a'uudhu billahi maal mucaan akka nama arrabsu baalageen kun jiraa mere. Arrabaati nama arrabsitu sanii gaarummaa kan keettu balleessa sii galee. Arraballee lafaa kaatee osoo hin taane nama hubatuuf lafumaa kaatee calma jettee akkati nama hin arrabsine namni si hubata, namni yaaduu danda'u sii galee. Gin gaarummaan kan kee, qulqullummaan kan kee, dhugaa dubbachuun kan kee ammoo akka si kabajanii fi akka si jaalatan taasisa. Sagaleen kee maa akka bareede iccitiin sagalee keetii maali? Akka ijoollee shaashamaan illee jiru sagalee Yeroo qooqii. Yeroo jalqabaatiif Asuyyee, thank you so yeroo much. jalqabaatiif gastii kan kee seene. Iccitiin sagalee keetii maa inni? Yeroo jalqabaatiif gastii kan kee seene onneen kiyya laal akkatti dibbi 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 na jechaa jira. Sagal Maalli dibbee bareedaa? sirbisaara? Ee. Warra xayyibaati kaasaniif akkas. Sanyii xayyibaati. Xayyibaa haasamu. Ee. Ganda tokko. Isheen gara Kofaleetiin, ani ammoo achuma Shaashamannee magaalaa Kuyyaraa jedhamtu achuma dhaladheen achuma guddadhe. Kuyyaraa? Ah, okay. Tole bakka. Rabbi si haa jaartu, illee baay'ee si jaaladha ishee hin badin. Nuuf jiraadhu, dhugaa baay'ee si jaalannaa, baay'ee si kabajinaa, umriin kee haa dheeratu. Amiin. Atillee naaf jiraadhu. Rabbi hamtuu sirraa qaba. Hayyee.